kanarratti namni hunduu iccitii mataa isaa qaba. Hundi keenya waan keessa keenya jiru ol baafne osoo dubbanne silaa waliin jiraachuun ulfaataa ture. Dhugaa dubbachuuf addunyaa namoonni biiliyoona 8 ol irra jiraatan irratti namni hunduu fayyaa qaba jechuun hin danda'amu. Fayyaa yommuu jennu kan qaamaa osoo hin taane kan sammuuti. Namoonni tokko tokko uummata keessatti akka nama fayyaa qabutti lakkaa'amuun waggootaaf jiraataniiru. Boodarra garuu yommuu iccitiin isaanii dhaga'amu. Addunyaa raajessa. Kanaafuu garas ce'uu kennaan dura viidiyicha akka jaalattan shakkii waan hin qabneef laayif gochuun eegala. Yaada yoo qabaattan koomenta irra naaf kaa'a. Chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatina isiniin jecha. Seenaa amma isinitti himuuf deemu yommuu dhageettan lakki intalti kun uumtee haasa'aa jirti jechuun keessan waan hin oolle. Garuu ragaa qabatama waliin waan isiniif dhiyeessuuf hin shakkina. Ceessa boodaa ka waloo agarru ta'aa na wajjin turti gaarii. Bara 2008 akka lakkoofsa Awurooppaatti yommuu ta'u yeroo dhalate irraa eegalee dhibeedhaan hedduu dararamaa ture. Dhalatee ji'a 2 yogguu guutu harma haadhaa guutumaan guututti dhiisuudhaanii fi yeroo tokkotti ulfaatina isaa hir'isuu eegala. Haati isaa leesiinis aannan harmaa dhiiftee kan bitamu kennuufi eegalti. Kanaanis dalaguu hin dandeenye. Daa'imni guyyaadhaa gara guyyaatti harkatti laafuu waan eegaleef gara mana yaalaatiin fiiguu eegalti. Yommuu qorannoon taasifamuufis qaama gaarneet keessatti hammi soodiyeemii hedduu waan ol ka'eef ture hir'inni fedhii nyaataa kan uumameef. Kanaanis kara haala salphaatiin soodiyeemii qaama isaa keessaa hir'isanii gaarneet yeroodhaaf waan itti wayyaa'e fakkaata. Haati saaleesiinis maaliif akka dhukkubsate yommuu gaafattu soodiyeemiin qaama isaa keessaa hedduu akka ol ka'eefi nyaata nyaatturratti soogidda akka hir'iftu itti himanii isheenis galatoonfattee gara mana ofiitti deebiti. Doktoroonni ajajaniin eemaramuu eegalti. Ji'oota xiqqoo booddees gaarneet dhibamuu eegala. Ammas mana yaalaa keessatti ji'oota 9 fi aaramaa turus jijjiirama agarsiisu waan hin dandeenyeef gara doktoroota keezii kanaan ispeeshaal ta'anitti ergama. Doktoroonni kunis akkuma suurarraa agartan kanatti handhuura gaarneet keessa ujummoo galchuudhaan nyaata akka kennaniif kanaan yoo itti hin wayyoofne immoo yaala biroo akka kennaniif itti himan. Yeroon boodas gaarneet itti wayyaa'uu eegala. Kanarraa kan ka'es doktoroonni rakkoon harma uumama haadhaarraa uumamuu akka hin oolle shakkuu eegalu. Waggoota itti aananittis gaarneet rakkoo wal fakkaataadhaan dorfamuun isaa hin oolle. Garuu manni yaalaa rakkoo gaarneet yeroo dhumaatiif furuu danda'u hin argamne. Isa dhukkuba garaa isa mura. Akkasumas yeroo tokko tokko of isa wallaalchisa ture. Haati saaleesiinis waan gaarneet guyya guyyaadhaan nyaatu galmeessuu eegalti. Yeroo kanattis yommuu dhibeensaa itti ka'u haati saaleesiin daftee gara mana yaalaa geessitiin. Doktoroonni waa'een gaarneet raajiitti ta'e kunis soodiyeemii qaama isaa keessaa hir'isuudhaan nyaata soogidda hin qabne akka kennituuf itti himu. Haala kanaan jireenyi leesii fi gaarneet waggootaaf itti fufa. Waggaa 4 yommuu guutu leesiin gaarneetiin fudhachuun jireenyaaf gara tursiisa manguddooleetti godaanti. Yaanni isiis yoo achitti dalayde kafaltiin isiirraa bahu waan hin jirreef jireenyaan dandamachuuf ture. Manguddooliinis gaarneetiin hedduu waan jaalataniif achi jiraachuun isaa hedduu isa gammachiisa ture. Boodas haati isaa leesiin sooshaal miidiyaa irratti maqaa gaarneet the great jedhuun bantee waan guyya guyyaan isa mudatu maxxansuu eegalti. Kanaanis hordoftoota hedduu argachuu dandeessi. Dinagdeenis isii qarqaaluu eegalan. Namni hunduu ilmoon duudduun afaan hin beekne nama jalaa yommuu dhibamtu hagam akka nama ciinqu waan beekuuf garaa itti jabaachuu hin dandeenye. Seenaan jireenyaa leesiin waa'ee gaarneet barreessites akkas jedha ture. Leesiin ulfa gaarneetiin yommuu garaa qabdutti abbaan gaarneet poolisii ture. Yeroo kana gaafa dalagaa tokko balaa konkolaataa uumameen lubbuun isaa darba. Bara 2014 irratti wanti uumame garuu sammuu namaatiif ulfaataa ture. Gaarneet ganama tokko ho'aa fi garaa muraa ulfaataa ta'een hirribaa dammaqa. Haatis muddamsuudhaan gara mana yaalaa geessitus of wallaaluudhaan hollachuu eegala. Doktoroonnis sardamsuudhaan qaama isaa keessaa soodiyeemii eega hir'isanii booda wanti hunduu tasgabbaa'e. Yommuu gaarneet dammaqu doktoroonni leesiidhaan gaarneet mana yaalaa akka turuu qabu itti himu. Leesiinis waan ulfaataa uumame yaadachuun achuma waliin turti. Guyyaa 2 jalqabaatti gaarneet fayyaa guutuu horachuu eegalee ture.
garuu gaafa guyyaa sadaffaa wanti yaadameen uumama. Daffaas daa'imni ittoo yaa'ee mana yaalaatii baasuudhaaf irratti walii galanii turan sababa hin beekamneen haala sukkaneessaa ta'een dhibamuu eegala. Dhiiga isaas yommuu ilaalan soodiyeemiin qaama isaa keessa haala mudatee hin beeneen dabalee ture. Doktoroonnis qaama isaa keessaa baasuuf yaalanis garuu humna isaaniitii ol ture. Karaanis gara mana yaalaa birootti isa dabarsu. Jarris soodiyeemii qaama isaa hir'isanis miidhaan irra ga'e garuu hamaa waan tureef sammuun isaa dhiita'uu eegala. Guyyoota boodas mucaan waggaa 6 kan ture Gaarnet daa'imummaa isaarraa eegalee dhibee ulfaataa kanaan dararamee addunyaa tanarraa boqata. Doktoroonni waan uumame hubachuu dadhaban gaafii wal gaafatuu eegalu. Akkamitti osoo hordoffiin cimaan taasifamuuf lubbuun darbuu danda'a? Akkasumas soodiyeemiin nama tokko qaama nama tokko keessaa erga dhiqamee booda yoo alaan seene malee eessaanuu dhufee lubbuu mucaa kanaa galaafatuu hin danda'u yaada jedhan irratti walii galan. Booddees poolisii yaamuun waan uumame ibsuufii eegalu. Kunis kaameeraa kutaa Gaarnet keessa ciisaa jiru irraa taatee galgala Gaarnet du'e raawwatame yommuu ilaalan leesiin halkan gaafa Gaarnet dhibeen itti jabaate san akka suuraa irratti argitan kanatti kubbaayyaa adii wayii qabattee erga irribaa isa kaaftee booda gara mana fincaanii geessitee deebiftee raffifti. Xiqqoo booda Gaarnet dhibamuu eegala. Poolisoonnis waan leesiin harkatti qabattee turte waan shakkuu eegalaniif gara mana isii deemanii mana isii guutuu sakatta'uu eegalu. Kanaanis taateen nama rifachiisu tokkoof seenaa kana akka isin biraan ga'u na godhe uumama. Isaanis gara mana leesii deemuun yommuu ilaalan manni isii butumaan guututti soogiddaan kan guutame ture. Yommuu kutaa ciisichaa Gaarnet seenanis meeshaa gulukoozii keessatti waan booraa wayii argu. Isaanis yommuu qoratan soogidda bulbulame ture. Soogiddi bulbulamaan kutaa Gaarnet keessatti argame kunis yommuu qoratamu hammaan soogidda saamsame 70 wajjin walqixa ture. Kana jechuun leesiin Gaarnet dhalatee irraa eegalee soogidda hammaan guddaa ta'e qaama isaa keessatti galchuun akka dhukkubsatu gochaa turte. Dhugaan isaa hedduu namatti hadhaa'a. Kana qofas osoo hin taane leesiin yeroo ijoollummaa isiis qalbii namaa hatuuf jecha hedduu kijibdi ture. Abbaan Gaarnet du'eera kan jettessi soba. Abbaan Gaarnet lubbuun jira garuu akka isa arguuf hin hayyamtuuf ture. Gaafa sammuun Gaarnet ita'ee akka lubbuun isaa bayaa jirtu doktoroonni dubbatanis Gaarnet yeroo dhumaatiif suuraa kana ka'ee ture. Leesiinis mana murtiitti dhiyaattee waggoota 20 itti faradamee hidhaa jirti. Murteen kun sirriidha jettanii yaaddu? Yaada keessan komanteerra naaf kaaya. Hayi kabajamtoota daawwattoota koo seenaa hedduu miira namatti qabu ture. Seenaa kanarraa akka waa barattan abdii qaba. Jalqabaa viidiyoo kiyyaa irratti eessaa akka argadhe evidensi guutuu akka isiniif dhiyeessu waadaa isiniif seenaa ture. So YouTube keessa seentanii Crime Watch Daily jettanii search yoo gootan haala isinitti qabamtee akkasitti adabbii argattee wanni hundinuu viidiyoon dalagamee achirratti argama. Oromoo Google keessa seentanii A Mother Who Poisoned Her 5 years old san jettanii search yoo gootan viidiyoo guutuu isaa immoo seenaa isaa wajjin suuraa isaa wajjin achirratti argattu jechuudha. Qophii kana fakkaataniin yeroo biraa akka isiniif deebi'u barbaadan koomentii irratti naaf barreessa. Yaada qabdanis naaf kaa'a. Hedduu naa galatooma.
kana keessa qawweedhaan isa marsanis aarsaa zaaraan kafalteefiin achii ba'uu danda'e. Seenaan kun addunyaa wal ga'e. Booddees seenaa kanaan kitaabni akka barreeffameef kitaabichis Niiwoork keessatti baay'inaan gurgurtaa kitaabotaatiin sadarkaa akka qabate himeetiin fiilmichi dhumate.